namni miidiyaa kun homaa hubatu waan ta'eef wanti kun gaafa gara miidiyaatti dhufu anaafis siifis balaadha. Ani hin beeku ati dhimma kee deebii kee qopheeffadhu. Anaaf garuu yaada guddaa natti ta'eera jedhee dhugaa dubbachuudhaa fi haasaan addisuu daangaa darbe baay'ee akkasitti haasa'amu ture. Jechuun haasaan nama fattana nama qormaatan daangaa qaba. Haasichi daangaa darbee an addisuun akka kana naan jedhillee addisuun amanuu dadhabe dhugaa dubbachuudhaaf. Ergan gaafa umraadhaa dhufe illee jechuudha addisuu wajjin kan nuyi guyyaatti si'a 2 guyyaatti si'a 3 wal agarru akka duraatti addisuutti siquu dadhabe. Istiil nama warra sayyaanna bira ture. Addisuun narra bilbilaa turan garuu bilbila irraa kaasaan turre. Wallaahi ilaa kunoo sayyaanna bira jira. Kunoo boleessi keenya sayyaan jechuudha. Bataam nu xaraxarkuun baqqaane jechuun addisuu ta'uu dhiisee maa mucaa koon taane mucaan koo munaafiqa yoo ta'e anaaf mucaa koo miti wallaahi. Innaa mucummaa koo kara biraadha mucaa koo kara biraa kara dirqama irraa qabu nan kabajaa fi kara kan biraa garuu sanaan akkasittiin keessi koo nan fudhatu waan mucaa koo ta'eef addisuu miti jechuudha. Sayyaa wajjin waan baay'ee dubbachaa turre hundaa'u hin dhufu laayivii kana faadhe baay'ee na dabbare. Innaa sayyaa wajjin dubbachaa turre. So akka kanatti garuu amma gaafa mucaan bilbilaan haasa'aa ture baay'een gammadeen illee qalbiin koo na fayyeera. Borumaaf iyyuu immoo haasota akkasiirraa haasota daangaa darban irraa of eeggachuun dhalootaaf namootaafis illee ashaaraa gaarii kaa'aa deemuun waan barbaachisaadhan jedha. Addisuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee sitti gaddeera asumaanuu dhiifama naa godhachuun barbaada. Kanumaafan sitti jijjiirame dhugaa dubbachuudhaaf kan si bira dhufuu dhiisee ofittillee si waamuu dhiisee fi waan biraa miti kanuma bakka si sodaadheenii. Innaa teekistii guddaa tokkollee barreessiraaf addisuun asirra isinii baasuu danda'a. Ani si wajjin jiraachuu sodaadheen hin barreesseef wallaahi. Innaa yaaddoo akkasii keessan ture. Kanaaf waan akkasiirraa immoo of eeggachuun jechoota keenya tikfachuun arraba keenya eeggachuun nurra jiraata sababiinsaa. Namoonni ergamni isaanii ergama garaagaraa ta'e kallattii garaagaraa ta'e jechuun namummaan ittiin dhaga'amu amantummaan ittiin dhaga'amu safuun aadaan ittiin dhaga'amu waan jiraataniif qabu waan ta'eef nun warri amantii qabnu warri aadaa qabnu immoo sana eeggachuudhaaf dirqama waan goonuuf waan dubbannu itti yaaduun nurra jiraata. Innaa addoo dhugaa qalbiin koo hamma reefuu na fayye torban kana guutuu baay'een dhiphachaa ture. Torban lamaan kana guutuu baay'een dhukkuffachaa ture. Gaafa xiqqaalgootee natti haasoftu si namanne amma gaafa obboleessi keenya Arsii irraa jedhee Shaashamanii irraa jedhee haasa'u sanan amane jechuun barbaada. Sayyaan guyyaa guutuu wal bira turre waan ta'eef bakka amanuu hin dandeenye sayyaan gaafa natti muyyuu hin amanu hin jedheen wallaahi. Addisuu hin amanu maaliif amanan jedheen wallaahi. Sababiinsaa ani akkuma isinuu gaafachaa turtan ragaa maal qaba amma namoonni isa bira jiran dhufanii dhuguma jedhanitti addisuu waan obboleessa koo ta'eef amanuu hin danda'an. Kanaaf islaamummaan qaldii miti. Sababiinsaa nu warra argatetu beeka dhugaasaa warri qoruu dhufan beekuu dhiisuu malu. Islaamummaa immoo qoranii nu qoruu dhufanii islaamummaa qoruu dhufanii warri achi deebi'anillee jiraachuu dadhabanii waan biraatti baruu dadhabanii islaamummaatti deebi'aa jiran amma lakkoofsa hin qabanii. Maaliinuu dhufan maaliinuu islaamummaatti namni bareeddoo biraatti baruu hin danda'u. Qoruus kootti addisuu siigaleessa dhufu addisuu eessattuu baruu hin dandeessu rabbira isaa jabeessu. Innaa galatoomaa ulfaadhaa isinillee dhimma kana dhimma guddaa gootaniitu wanta kana furuudhaaf gama miidiyaadhaan waan dhufe miidiyaadhaan deebisuuf akkatti dhufuu keessaniif kabaja guddaa na biraa qabdanii jazaakumullahu khairan ulfaadhaa galatoomaan isin jechuu barbaada. Baay'ee waan anaasoo hin qaban. Allahu khair hedduu galatoomii asumaan dhaamsa sileef dhaabu maalinne isin obbolaa lamaanii saniinuu islaamummaatti warra dhufedha. Inumaayyuu fatanaan isin gidduutti godhame xiqqoodha. Kun xiqqoodha akka kootti silaa waan kanaa olii waan haaduu walitti fudhatanii fiigdanuu gochuun hin mala namni har'a